በኃጢአት አልጋ ሰው የለኝም ያለ በስም የተረሳ የዳነው መጻጉዕ ያዳነው ረሳ። kabajamoota jaalatamtoota maatii waaqayyoon kan jaalattan waaqayyo isin jaalatu hunduma keessanii fi nageenyi faraarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Baga sooma guddicha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos torbee arfaffaa keessanii baga walummaan geenye. Egaa soomii torbee arfaffaa Metsaagu'dhaan baga isiniin ga'e jecha akka fedhaafin waaqayyotti walaloo qabadhe isiniif dhiyaadheen jira. Egaa obboleewwan keenya gara chaanaalii keenyatti dhuftan chaanaaliin kun jabeessuudhaan sabskiraaybii, laayikii, sheer gochuudhaan nu cinaa dhaabbataan jajjabeessaa isiniin jechuun hin barbaada. Egaa chaanaalii yuutuubii kiyyaa irratti walaloo fuuraa akkasuma immoo asoosama fuuraa kan waliif dabarsinu ta'a. Egaa addisii waan ta'aniif nu jajjabeessaa sabskiraaybii nuuf godhaa. Anaaf godhaa isiniin jechuun hin barbaada. Egaa torbee arfaffaa Metsaagu'u mata duree walaloo kootii obsaa hin fayyita isa jedhudha jechuudha. Obsaa hin fayyita. Obsee ni fayyita yoo obsa qabaatte, uumaa kee dhufaa jettee yoo abdatte, tasa hin dagatu si inni irraanfatu inni guyyaa qabaa kan si deebisu, inni guyyaa qabaa kan siif deebisu. Dhukkubsadhe jedhee ciisee waggootaaf rakkadhee amma hammaayyuu yooman jiraadhe. Kanaafan obsaa adaraan hin du'u jettee gaafa tokkoon gammadee uumaa koo faarsee gaaf tokkoon gammadee uumaa koo faarsee. Akkas ture raajiin gooftaa raawwate gaafan sanbataa dhufee wanta hojjete. Dhukkubsattoota tokko guyyaa achi ciisee fayyinaan eeggate jedhee yoon dhiise, fayyinaan eeggadhe jedhee yooman isa dhiise. Sabala cuuphamuuf fayyeen mana galuun kan isaaf cuuphamus dhabeen nama na ilaalu. Gaafan ergamaan dhufee bishaan raasuu argachuu hin dandeenye nama achi na kaasu, argachuu hin dandeenye nama achi na kaasu. Fira dhabeen jira namas dhabeera, gadadamaa ta'ee baay'ee rakkadheera. Gooftaan na fayyisee maqaasaa waame, kootu Metsaagu'u jedhee ofitti na yaame, koon Metsaagu'u jedhee ofitti na yaame. Nama tokkon ture isaaf dhukkubsachaa, nama tokko ture isnis dhukkubsachaa fayyuu barbaaddaa jedhee guyyaa na gaafata. Gaafa waggaa 38 dhukkubsadhee ciisee guyyaa gooftaan dhufes na fayyisee jira. Guyyaan gooftaan dhufes na fayyiseera. Kanaafan ka'aa har'as warra dhukkubsattanii nutti himattanii rakkoo gooftachi abdii hin kutinaa, guyyaan fayyinaa dhufaa. Gooftaan nu biraa jaalalaan nu kaasa, gooftaan ni dhufa jaalalaan nu kaasa. Gooftaan yemmuu dhufus gaafatee namichaa fayyuu barbaaddaa jedhee iyyaafachaa dhufa. Namichi deebisee nama hin qabu jedhee gooftaanis dubbatee fayyi deemi jedhee, gooftaanis dubbatee fayyi deemi jedhee. Namichi ni deeme siree isaa baatee guyyaa sanbata ture kan fayyina argate. Garuu oolee bulee gooftaanis dagatee kan isa fayyises hundumaayyuu dubbate. Hin yakku jedhee gooftayyoo isa laaluu akka isa argatnes yoomuu hin dhabu. Waaqa dhugaa qabnaa hundumaaf kan yaadu dursa kufee martuusaaf sagada. Garuu namichi oolmaasaa dagatee gooftaa kabaluudhaafis harka isaa ol kaafatee gaafa sanbata isaa gammachuun guutame guyyaa gaafa jimaataa hundumaa dagate. Kanaaf nu fayyisee du'a fooniif lubbuu of eeguu jiraadhaa akka seenaa cubbuu tasa hin dagatu obsaan nu eeggadhaa. Nu dagate jettanii hamaa hin dubbatina. Amantaan dhaabbadhaa lubbuudhaaf bitama, fooniif fayyaa ta'a, lubbuuf qulqulluu yaada. Maal bu'aansaa jettanii tasa hin yaadina.
tasan yaadina dawaa waaqa bira jira gaafa guyyaadhuma dawaa waaqa bira jira gaafa guyyaadhuma egaa kabajamoota jaallatamoota maatii waaqayyoo qophiin wallooti guyyaa har'aasniif qabadde dhiyaate asumarratti xumurama bakkan dogongori maqaa waaqayyootiin naaf sirreessa'ee kakaasanii jalqabatti galanni waaqayyoo haa ta'u turtiin keessan waliin haa ta'u. ዛሬ ቢድረስልን ቀድመው ከገቡት ጋር ነፍሳችንን ንጣር ሰው የለኝም ያለ በሰው